Wangeela Yohaannis boqonnaa jaha irratti deemaati. Boqonnaa jaha lakkoofsa 35 ani buddeen jireenyaati. Ameen. Ameen jedhame. Mee Yesuus jedhame. Buddeen jireenyaati jedhame. Inni buddeen al tokko nyaatanii irra deebi'anii buddeen tolchanii nyaatanii fixanii irra deebi'anii guyyaa sadii booda tolchanii kan nyaatan osoo hin ta'in ameen. Kan irra naa dhufe ameen. Buddeen hin dhumne ameen. Ameen jedhame. Buddeen maal hin taane? Hin dhumne jedhame. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Kanaaf inni Yesuus buddeen jireenyaati ameen. Kun akkuma jirutti ta'eeti seera ba'uu boqonnaa 16 lakkoofsa 4 irra zaniin dubbisiiti. Itti fufna jechuudha. Seera ba'uu boqonnaa 16 lakkoofsa 4 irra. ዘጸአት መጽሐፍ ምዕራፍ 16 ቁጥር 4 ከነ irratti jedhu waaqayyo museedhaan kunoo ani waaqa keessa kana irratti waaqayyoon museedhaan kunoo ani waaqa keessa buddeena isiniif nan roobsa jedheen waaqayyoon museedhaan kunoo kana booda museedhaan waaqayyoon ani buddeena isiniifan roobsa jedheen ishi sabni kun gadi ba'ee ga'aa guyyaa tokko sirriitti dhagaa sabni kun gadi ba'ee ga'aa guyyaa tokko ga'aa guyyaa tokko ameen ameen jedhame kan siif eeyyamameerra hin tarin jedhee nama si baddi jiru namni rakkisaadha. Namni rakkisaadha. Maaliif seetan? Amma Addaam beektu yommuu waaqayyoon sagalee isaa nuu kennu sagalee isaatiin hin bulluu jedheet nu laaluudhaaf malee isa waan hojjannuun hin fayyinaaf miti. Garuu maal jedhe waaqayyoon ani buddeen samiirraa maalan godhaaf nan roobsaaf garuu tokkoon isaanii kan guyyaa tokko qofa maalaa godhan haa guurratan ishiitti deem. Anis akka seera kootti hin jiraatanii fi hin jiraatu isa kanaan qoreen nan ilaalaa jedhe. Museedhaan Israa'eloonni Gibxiidhaa ba'anii ji'a lammaffaa guyyaa 15ffaa irratti asitti lafa onaatti nu fiddanii nu fixuu eddanii kanaafuu buddeena nyaannu maal nu godhi nuuf kenni jedhaniin. Kanaaf Museen immoo gara Waaqayyootti kadhate Waaqayyoon Museedhaaf deebiseef. Egaa sabni kun buddeen eenyu akka kenneefuu hin beekan. Isaan Museerraa barbaadan buddeenni garuu kan argamu eenyurraa? Mee Waaqayyoorraa jedhame. Kanaaf Yesuus dhufee dhugaan isinitti hima jedheen buddeen samiirraa kan isiniif kenne Waaqayyo abbaa kiyya malee Musee miti akkana jedhee nama si maddi. Bichaa Yesuus beete kaalla muluna ibaqaayalle muluna ibaqaayalle muluna ibaqaayalle manfas ቅዱስ ውስጤ ካለ ሙሉና ይበቃኛል ሙሉና ይበቃኛል ሙሉና ይበቃኛል አቤት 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 ምስጋና ለታረደው ኢየሱስ ጀራመ akkana jedhi nama si maddi jiru buddeen kan siif kennu jedhime nama itti abdattu nama qabeenya qabu nama aangoo qabu fira kee kan ta'e isaa miti jedhin isa samiirra jiru jedhime abbaan kee jedhime waaqayyoodha jedhaanime ameen jira Yesuus ameen beektu yeroo tokko nu nama abdanna nama abdatiin ameen Yesuus jira jedhaaga nus አሜን ጅራ ኢየሱስ አሜን ነማ አብደን ነው ዳዊት አከነ ጀሪ
ija koo gara tullootatti hin kaase jedhe. Gara eessaatti? Gara tullootatti hin kaase jedhe. Gargaaraan kiyya eessaa dhufu jedhe. Gargaaraan kiyya isa samiirra jiru sani. Ameen. Mee ameen jedhe ameen. Inni tulloota jedhu fooniin ol altan Kilimanjaaroo minaamina raas dajan isa waan cilaaloo minaamina miti. Inni tulloota jedhu namoota isa maddii fi naannawa isaa jiran abdii itti godhate sani. Isaan olaalu isaan edaa gargaarsa samiirraa barbaadu malee namaaf dhiisii fi ofiifuu hin taatu. Jira Yesuus. Ameen. Ameen jedhame. Ameen. Ofirra taree kan nama gargaaruu danda'u isa qofa. Ameen. Ameen jedhame. Gargaarsa namaa kan hin barbaanne gargaarsa homaatu kan hin barbaanne gargaaraa qofa kan ta'e isa gooftaadha. Ameen. Yesuus gooftaadha. Kanaaf Museetti abdatanii turan. Museen buddeena kennaaf jedhanii yaadan. Museetu buddeena nuuf kennaa jira jedhanii yaadan. Yesuus gooftaadha. Buddeen kan isiif kennaa jiru garuu isaaniif kennaa jiru garuu Waaqayyoodha. Mee Waaqayyoodha jedhame? Akkas. Museetti waan abdatanii fi yommuu seera irra deebii boqonnaa 33 lakkoofsa 26 irratti yommuu ilaaltan yishuruun hooy jedhaan. Ameen. Yishuruun hooy. Kan ati ittiin jiraattu eenyudha jedheen? Waaqayyoodha. Ameen. Samiirra eebba keetiif kan deemu. Duumessarra kan deddeebi'u inni Waaqayyoodha. Ati kan ittiin jiraattu jireenya kee kan ta'e. Ameen. Madda jireenyaa kee kan ta'e, madda qabeenyaa kee kan ta'e, madda buddeeni kee kan ta'e isa samiirra jiru malee. Maaliif Museen waan du'uuf dhiyaateef akkana sodaate sabni Israa'el. Museen akkana jedheen aanaa miti kan isin jiraachise, kan isin jiraachisu eenyudha jedheen Waaqayyoodha. Mee kan isin jiraachisu Waaqayyoodha jedhame. Namni tokko har'a abdii kan kutate abdii sagalee Waaqayyoo kanaan siif deebi'eera. Kana booda baluun na biraa deeme namni kun na jalaa leeffe mindaan baluun narraa dhaabee jira. Buddeen maqaa gooftaa Yesuusi. Waaqayyo eebba isaa isinirraa haa buusu. Waaqayyo eebba isaa isiniif haa gadhiisu. Maqaa gooftaa Yesuusiin kun isiniif haa ta'u. Egaa guyyaadhaaf kan isiniif ga'u maal godhaa jedhan? Gurradhaa jedheen Museen Waaqayyootti iyyee Waaqayyoon immoo Museen akkana saba kanaaf ani buddeena samiirraa maalan godhaaf narroobsaaf. Sabni kun immoo maal haa godhu? Guyyaadhaaf guyyuma tokkoof kan ga'u maal haa godhu? Haa gurratu. Maaliifi eshi lakkoofsa 12 irratti deemi. Ani gumgummii Israa'elootaa dhagayeera. Israa'eloonni eshi ani gumgummii Israa'elootaa dhagayeera. Ammas isaaniin yeroon dimimmisaa'utti isaan yeroo dimimmisaa'utti foon hin nyaatu. Ganama immoo buddeena hin quuftu. Yommus ani Waaqayyo keessan goofticha akkan ta'e hin bartu jedhee jedha miti. Ganama maal quuftu? Foon. Ameen. Ameen jedhame. Ganama buddeen quuftu galgala immoo foon nyaattu. Ameen. Ameen jedhame. Egaa galgalli sun efatari lakkoofsa 15 irratti Israa'eloonni isa arganii maal akka inni kun tun wanti Waaqayyo hojjetu hundaaf gaafii qabdi. Waaqayyo garuu gaafii hin jira jedhee waan haaraa godhuu hin dhaabu. Ameen. Ameen jedhiga. Maal inni jechuu dandeessa inni kan biraa godha. Ameen. Ameen jedhame. Yesuus gooftaadha. Maal inni? Yesuus illee hoo akkana godhe maal inni namni akkanaa jedhan. Maali jetti Waaqayyo wanti addunyaa kanaaf yookiin immoo namoota fooniin jiraatan irratti yommuu waa godhu homaa isaaniif waan hin galleef gaafii qabu. Isin garuu gaafii hin qabdan. Ameen. Maaliifi abbaan keessan Museen isiniif galee akkana jedheen kana buddeena akka nyaattan Waaqayyoon eessaa isinii kenna jedhe. Samiirraa saba Israa'eliif garuu keessummaadha wanti sun. Museedhaaf garuu keessummaa miti. Ameen. Kanaafuyyuu wanta addunyaadhaaf keessummaa ta'e isiniif keessummaa miti. Ameen. Maaliif jennaan sagalee Waaqayyoo hin qabdan. Ameen. Hafuura Waaqayyoo hin qabdan. Ameen jedha. Ameen. Kanaaf maal inni jedhanii gaafatan? Museen deebiseeti kuni buddeena Waaqayyoon eessaa samiirraa isiniif kennedha jedhan. Eshi lakkoofsa 31 irra deebiqa. Namoonni Israa'el buddeena sana
Mannaa jedhanii moggaasan. Mannaa jedhanii moggaasan. Maaliifii mannaa jedhanii seetan afaan Amaariffaatiin ምንድን ነው? ምንድን ነው? yookiin immoo maalinni? Kanaaf ምንድን ነው kan jedhu qararraa mannaa maalinni jedhanii gaafatan. Kanaaf maqaa isaa maal jedhanii naachumaan? Mannaa jedhanii. Ameen. Jira Yesuus. Ameen. Kanaaf saboonni Israa'el namoonni Israa'el buddeen sana mannaa jedhanii moggaasan. Innis adii akka ija midhaanii miyaan isaa akka bixxillee dammaan tolfamee ture jedha. Yommus Museen Waaqayyoo buddeena isaa ani yeroon biyya Gibxii keessaa isin baase lafa onaa keessatti isin nyaachisaa ture isaan akka arganitti isa irraa oomer tokko guutuun dhaloota keessaniif darbee akka kaa'amu jedheen. Sagalee Waaqayyooti kaa maaliif ijoolleen keessanii yommuu gaafatanii kuni Waaqayyo buddeena eessarraa samiirraa nu buuseet saba Israa'el lafa onaa keessatti nyaachisaa ture jedhanii ijoollee keessaniif akka beekamu maal godhaa jedhan isa masoobii keessa kaa'aa jedheen. Sagalee Waaqayyo mee isinitti himaa maqaa ameen. Yaada lama qofan isinitti himaarra. Tokkoffaan namoonni hundinuu guyyaadhaaf kan ga'u tokko qofa ameen. Guyyaa tokkoof kan ga'u qofaa guurratan jedhee. Guyyaa jaaffaatoo kan guyyaa meeqaa guurratan? Kan guyyaa lama maaliifi? Sanbata guddaa hin guurramu jechuudha. Yeroo boqonnaa waan ta'eef Waaqayyo hojii isaa guyyaa jaha hojjete guyyaa torbaffaatti maal jedhe? Hin boqatee jedhemi. Kanaafiyyuu guyyaa torbaffaatti guuruun waan hin danda'amneef hojjechuun waan hin danda'amneef kan guyyaa lamaa guuran jechuudha. Akkana ta'e kaa namoonni guyyaadhaaf guuraa jedhaman sun tokkoon maaliidha gabgaabbaa ta'anii jechuudha. Kan guyyaa meeqaa guuran? Kan guyyaa lama. Tokko kan guyyaa qofa guurrate. Amma isiniif galee wanti isinitti himuu barbaade ijoowwan dubbii kanneen lamaan qofa. Maal jedheen? Namoonni kan guyyaa tokko qofa guurratan ittiin hanqanne jira kitaabni. Irraas hin hir'anneef jedha. Namoonni immoo kan guyyaa lama osoo hin ajajamin sassaabanoo jalaa maal jedhe? Jalaa shame. Mee akkana jedhii nama si bira jiruun. Waaqayyo kasin ajajin hin godhin jedhin. Waaqayyo kasiif hin eeyyamnellee hin sassaaben jedhime. Sassaabnus jedhime. Si jalaa shama jedhin. Shama. Namni waaqni osoo hin eeyyaminiif waan argate ofitti qabu waan argate sassaabu jalaa shama. Waaqayyoon በአማርኛ ልንገራችሁ እግዚአብሔር ሳይፈቅድ የምትሰበስቡት ነገር ይሻግታል። ለምን? እግዚአብሔር አንድ ቀን ልቀሙ ለአንድ ቀን የሚበቃችሁን አላችሁ። ከንጉያቱ ኮቆፈፍ ጉረተን ነሞኒ ስግብግብ የሆኑ ሰዎች ገብጋባ የሆኑ ሰዎች ግን አንድ ቀን ልቀሙ ብሏቸው እግዚአብሔር የስንት ቀን ለቀሙ? የሁለት ቀን አልፎ ምናምን ለቀሙ። ስለዚህ የአንድ ቀን የለቀሙት ምን አላላቸው? አልጎደላቸው ማለት የብዙ ቀን የለቀሙት ተረፋቸው አልተረፋቸው ምን አለ? ሻገተ። እግዚአብሔር ካዘዘልን ውጪ የምንሰበሰበው ማንኛውም ነገር ይሻገታል። ዋን ፌል እግዚአብሔር ፈቅዷል ጀሪሜ ነመሲ ብረ ጅሩን ዋቀዮ የየሜራይ ጀሪሜ ኢነ የየሜታናን ጀሪን ሲጀላ ጀሪን ሂምበዱ ጀሪን ኢንሻሙ ጀሪን ኦ ኢኒ ነየምነ ሞ ጀሪን ኢንሻማ ሂምበዳ ከናፍ ኦፊገዱ ጀሪን ሁምነ ፊታጀቹ ደዋን ሰደራ ጣሪ ቆፈራ ቦአርገቱ ቦአን አርገቱ አቲ ጣሪ ቆፈታ ከናፍ akkana jedhen namni kan guyyaa tokko hafilatu jedhu amma beektu namni tokko sagalee waaqayyoo guyyaadhaaf isa ga'uun gurratu fakkeenyaaf guyyaa tokko arabaafata yookaan boqonnaa 8 dubbisee paara dubbisaan oole jedhe akkanas dubbistee egaa akkana jedhe Yesuus dhufee buddeenni samiirraa bu'e buddeenni inni dhugaa buddeenni jireenya eenyudha jedhe ana jedhe Yesuus
አሜን ዱጋን ስኒቲማ አቦቲን ከሰን ጀደ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ጃራት አቦቲን ከሰን ቡዴና መና ይሰጀለሙሰን ማልጀረን ኛተኒ ገሩ ማልተን ዱአን ከናነኛቱ አሜን አሜን ጀደ አሜን ቡዴን እኒ ዱጋን ሰሚራ ቡሬ አና ጀደ ኢየሱስ አሜን ኢየሱስ ሰገሌ ዋቀዮት አሜን እኒ ሰገሌ ዋቀዮ ሱን ፎን ተኤ ፎን ኡፈቴ ብየ ለፋ ከነረስ ደደቤ አሜን አፉራ ቁልቁሉ ዳኒሙ አመኑ ከሰ ሰኔራ አሜን ከናሙዩ ነሞኒ ኢየሱስ ቡዴን ጅሬኛ ከተ አመንተን ጉያዳን ሰገሌ ዋቀዮ ዱብሱ ቀብደ ማለፊ ኢየሱስ ኛቹዳፍ ፎኒ ፊ ወኖኒ ሳስረቲ ቋንጣተ እንጅሩ አሜን አሜን ጀዳሜ አከሚት ኛቱዳ ሰገሌ ዋቀዮ ዱብሱ ዳን አሜን አሜን ጀዳሜ እስራኤል ሆኒ የሙ ገራ ከነዓን ኢትባን ሙሴን ማላከ ሀጎረን ጀደ ሆላ ሀቀለን ጀደ ሚቲ ሆላ ቀለን ሰነ ዲገሳ ማልረታ ፈጫሰን በልበለረት ማላጎረን ሀ ዲበኒ ኤርገማን ዱአ የሙ ዱፉ ምልክት ዲገሰና አርጌ ማልጎረ ሂንተራ ሰብን እስራኤል ገሩ ሆላ ቀለሜ ሰነ ማላጎሩ ሃኛቱ ጀደ listen to me ሰዲስ ደጋ ዲግኒ ኦልቻ ማልጎረ ዱቲ አከሰበ ሰሪራ ተሩጎደ አሜን ዲግኒ ኢየሱስ ማልጎረ ዱቲ አከ ኑራ ተሩጎደ አሜን ጅረ ኢየሱስ አሜን ነምኒ ጎፍታ ኢየሱስ አመኑ አፉራ ቁልቁሉ ፊ ዲጋ ጎፍታ ኢየሱስ ዲቀሜራ ቁልቁላየራ አሜን አሜን ጀደ አሜን ቀጀላ ተኤራ አሜን ቁልቁሉ ተኤራ አሜን meani diga yesus itinjal amen diga mera jal amen qulqullay rajal amen ajela thay rajal amen diga san arge dut hirratare amen kana kesatti isa sera ba'u qona kudala marati digini gofta yesus kristos kan barbachisu waqayyo daf male namaf miti waqayyo mal jere diga argetan tarajere kanafu digini kan barbachisu enyudaf waaqayyoodhaaf maaliif cubbu namaatiif waaqayyoon aarsaa gaata'e barbaada jechuudha aarsaan gaan immoo waaqayyoo mataa isaatiin ka qopheesse Iyesuus malee aarsaa ati waaqayyoodhaaf kafaltu ni miti amen kanaafu aarsaan gaa Iyesuus jedhime sirriitti aarsaan gaa jedhime amen waaqayyo kee tabdatu jedha kan dhiiga isaa dhangala'e dhiiga isaa nuuf dhangalaase Iyesuus amen kanaaf dhiigni gooftaa Iyesuus kan barbaachisu eenyuudhaaf mee waaqayyoodhaaf jedha dhiiga yoon argu maalan godha jedhe irran tara eenyu jedhe waaqayyo jedha amen kanaafu dhiigni gooftaa Iyesuus gaa akka ta'e si osoo hin ta'in waaqatu amen itti abdatee ergee jedhime namni tokko dhiiga gooftaa Iyesuus irratti abdii hin qabu kan waaqni itti abdatee erge gahaadha jedhe arsaan inni kafalu kun gahaadha cubbu namaatiif gahaadha jedhe inni abdatee erge garuu ati hin abdattu ati hin amantu inni waaqayyoon arsaa gahaadha kafaltiin cubbu nama kana dhiiga Yesuus jedheet itti abdatee kafaltii gahaa akka ta'e dhiiga akka dhangalaasu ilma isaa addunyaa kanatti erge amen kanaaf waaqayyo fudhatee taanan ati fudhatama argatte mun argan argadheera jedhame namni tokko makiinaan bitaam keen barbaadde gooftaan isaan eebbisu amen jedhame iddoo akkana waan akkana kanarratti utaaluu barate habashaan sirriitti dhagaye hojjanni mootummaa waaqayyoo irratti sirriitti hojjenname beekumsa irratti hundooftanii amen makiinaa Alaamuddin hin qabu mee raajii biraa argate Alaamuddin gowwaan ta'inaa hojjedhaa hojii keessan sirriitti hojjedhaa akka sabni kun immoo amantaadhaan nyaatame namuu nyaatame dhugaan isinitti hima bara olii gadi hin zoorina hojii sirriitti hojjedhaa amen waldaa naannoo keessan jirutti hordofa sagalee waaqayyo qoddadhaa amen kanaaf kana booda iddoo garagaraa deemteef wanti dhufu hin jiru sagalee waaqayyo asisitti himamu kun amanteen hojjetta waaqayyo hojii harka keetiin eebbisame kana dubbiin jiru prinsiipilii qaba sagalee waaqayyo dim jedhe laargaw እሺ በአማርኛ ልንገራችሁ ይውላችሁ እግዚአብሔርን ለዳቦ አትፈልጉት ራሱን እግዚአብሔርን ፈልጉት እሺ
ግልጽ ነው አይደል? ራሱን እግዚአብሔርን ፈልጉት። ምንም የሚለወጥ ነገር የለም። 97 ነብይ ጋር ብትዞር ይሄ ማለት ነብይ የለም አይደለም። አንተ ይሄን ቃል ትሰማለህ፣ ትሰራለህ፣ እግዚአብሔር የእጃችሁን ስራ ያከናውናል። አሜን አሜን ጀር አሜን። እናንተ ይኸውላችሁ ዛሬ የምነግራችሁ ነገር ምንድነው መሰላችሁ? ሁሌም አሳ ያጠመዱ ከሚያበሏችሁና አሳ አጠማመድ ከሚያሳያችሁ የቱ ይሻላል? yeroo hunda nama qurxummii qabee si nyaachisu sinii wayyamoo akkaataa qurxummii itti qabatan nama sin barsiisu sinii way. Kanaaf sagalee waaqayyoo kana yoo barattan akkaataa qurxummii ittiin qabatan barattu. Ameen. Kana booda hoo dallaalaa waaqayyoo fi sin jidduun barbaadan ishi. Maal achitti iddoo biraatti keessiidha dallaalaan jidduu keenyaaf iddoo waaqayyoo asitti immoo nu ta'uu hin qabnu anas ta'uu hin qabu. Amen jedhi. Dallala of jidduudha sagalee kana beekuudhaan sagalee kana baruudhaan hin baasta. Amen. Amen jedhi. Amen. Namoonni dallalaan isaan barbaachisu beekumsa sagalee waaqayyoo warra hin qabne jechuudha. Yookaan dubbisuudhaaf nama dadhaba sanaf lahoona sa'uun. ስለዚህ raajii barbaada biyya qaxxaamurtoo yoo deemta sanafna dingar. Sagalee waaqayyoo garuu ati oo waaqayyootti amantee sagalee waaqayyoo amantee dubbiste dhugaan isinitti himaa iddoo jirtutti waaqayyoo adreesii keetiin ameen ameen jedhame naannoo ati jirtutti siif ergame ergamaa siif ergame nama siif ergame sagalee siif ergame ati qophaa'e ameen homa gaara baatee gadi buutee ol baatee jijjiirama fidduun qabdu. Sagalee makkanatu sirratti hojjetame. Kanaaf beekumsa sirriitti qabadha. Yesus namni buddeen kana nyaate maal ta'a? Egaa waan isin itti maa jiru tokko jiraayyu. Dhiigni gooftaa Yesus Kiristoos cubburraa maal nu godhee jira? Sabni Israa'el duuti akka isaan hin arganne dhiigi hoolichaa balbala isaan irratti maal godhan? Diban duuti irra tare. Hoolicha nyaatanii hoo maaliif isaan gargaara jettan? Hoolicha namoonni nyaatan lafa onaa sanirra humna argatanii deemu. Ameen. Namoonni sagalee waaqayyoo guyyaa guyyaadhaan dubbistan lafa onaarra taruu hin dandeessu. Namni sagalee waaqayyoo hin qabne immoo lafa onaarratti hin kufa. Sabni Israa'el erga sagalee san fudhatee booda lafa onaarra baay'ee deemee ture. Sagalee waaqayyoo yommuu didan garuu ashawaati isaan nyaate. Lafti baqaqxee isaan liqimsite isa lafa onaarratti dhuman. Eenyutu gale? Iyyaasuu fi Kaaleb tokko. Lammaffaa isaan tuffatanii daa'imman keenya gabroota Gibxii haa ta'an jedhanii daa'imman isaanii gabrummaatti deebisuudhaan tuffatanii akka waan wayiitti ilaalan daa'immootaa fi Israa'eliif Kaaleb qofatu gale. Jaarsoliin hunduu dhumte jechuudha. Dulloota hin ta'ina sagalee waaqayyootiin yeroo yeroo taaroonfama. Ameen. Dullacha hin ta'in jedhamee nama si bira jiru. Kolkollee way kaa gooftaa Yesuus. Kolkollee hin ta'in jedhamee. Maalika yeroo hunda ameen. Wayne mee ameen jedhame. Museen argitu namoonni hin beektu nama Joseph Prince jedhamu tokko jira. Hin beektu Joseph Prince? Namni beeku hin jira? Hin jiru. Warra dubbistan warri miidiyaa kun hin beeka ta'uu mala. Ataaqawal? Ataaqawu? Yefaxaare yaalla. Antas? Naanta mun boottaachuu. Ishii sirriitti dhagaa. Joseph Prince jedhamu namichi waggaa 70. Ana gaagaru olaaltan. Ameen. Ana waggaa beeka sirriitti fakkaadha. Waggaa 36. Fakkaadhaa man. Indullu maqaa gooftaa Yesuus. Taali indullu. Indullu. Maal tura galchani? Maaliif seetan? Sagalee waaqayyoo fi hafuurri qulqulluun isin keessa yoo jiraate 34 ishee dhiifa manaa godha akka boona jedhu. 34 jaarratti illee waggaa lamaami. Wallaala ka waggaa lama akkanuma hin jiru. Eega waggaa lamaan irraa 36 eega akkanuma hin argitu. Maaliif?
sagalee waaqayyoo fi hafuurri qulqulluu qaama du'usanaaf jireenya laataaf ameen. Erga hafuurri gooftaa Yesuus du'aa kaase sun isin keessa yoo jira ta'e jedhe Phaawulos Roomee 10:8 irratti qaama keessan isa du'uuf jireenya laataaf ameen. Akkamitti hafuurri qulqulluun qaama keessan du'usaniif jireenya laata yoo jettan sagalee waaqayyoo nyaachuudhaan ameen. Ameen jedha. Kanaaf namni sagalee waaqayyoo nyaatu yookiin immoo namni sagalee waaqayyoo yerootti dubbisu humna qaba. Ameen. Ameen jedha. Ameen. Waa cha. Yesuus gooftaa. Namoonni kudhan isa kanaan magaalaa keessa namoonni jiran baay'ee guguddoodha. Nu nyaatanii isaan biratti nu akka maaliti? Akka korophiisaatiin jedhan. Kaaleebii fi Iyyaasuun garuu maal jedhan? Akka buddeenaa nuuf ta'an jedhanii sagalee baafatan. Kaaleeb baay'ee nama ajaa'ibsiifadhuan. Maal jedhee? Waggaa 40tti Waaqayyoon isa waame. Waggaa 85tti immoo maal jedhe? Yeroo ammaa kanas ani namuma akka waggaa 40tti waggaa 85 ta'e zaareem gulbataa manañ har'as humna qaba. Mee har'as humna qaba jedhame? Borus humna qaba jedhame? Maaliif jarri kun sagalee waaqayyo wanta isaaniin jedhe kiyya jedhanii fudhatan? Ameen. Egaa kaa Yesuus illee akkana buddeenni inni dhugaan samiirraa bu'e ana jedhe. Ameen. Amma Yesuus yerootti guyyaatti nyaachuudhaaf maaltu isin barbaachisa? Mee sagalee waaqayyo jedha. Ameen. Namni tokko beetu waan Yesuus akkana akka buddeenaatti irra naa bu'ee nyaatu. No! Sagalee waaqayyo kana isa keessaa Yesuus guyyaadhaan nyaatu. Ameen. Akkana jedhe Yesuus. Waaqayyoon jechuu kooti. Guyyaadhaaf ka isaaniif gahu haa guurratan jedhe. Yoomiif? Namni tokko kitaaba qulqulluu yeroo tokko dubbisee keessa baanaan waan fixe itti fakkaata. Never dhugaan isin sammuun namaa hin dadhaba. Chaaptarii tokko lama guyyaadhaan dubbisnaan you are wonderful. Seeraan hordoftee siif galee chaaptarii lama kitaaba qulqulluu dubbisnaan isuma digest godhe. Maaloo nyaata iyyuu bari xiqqoo hin alanfatanii miti? Nyaata osoo hin alanfatiin liqimsitu? Maarri sagalee waaqayyoo meerteet godha. Wanoo jedhaa miti irra deddeebi'a yaada sagalee dubbistan sana. Irra deddeebi'a laala. Baqanim balaleetti ምን በለው አስበው halkanii fi guyyaa maal jedhe yaadiisa irra deddeebi. Kanaaf chaaptarii tokko lama dubbistee guyyaadhaanatti isa san guyyaa fi halkan irra deddeebitee nyaachuu qabda jechuudha. Maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Namoonni tokko har'a booda sammuun keessan ilaalchi keessan kitaaba qulqulluu dubbisuudhaan hin banama. Ameen. Hafuurri qulqulluun ilaalcha addaa isiniif kenna. Hubannaa isiniif kenna. Ameen jedhame. Dubbisa jechuudhaaf hin dubbistan kana booda. Ameen. Jiraachuudhaaf. Ameen. Jijjiirama of keessan irratti arguudhaaf. Ameen. Namni tokko waldaa dhufu har'a kanan barsiisa jedheet itti yaadee dhufu. Ibaluu as keessatti nan argadha. Sagalee kanaan tumee caccabsee tan ari'a. Kadhannaa nama kanarra argadhe bakka asuma irratti bicha carraan argadhu. No! Sagalee waaqayyoo jalqaba nama siin jijjiiruun dura ati sagalee sana jijjiiramuu qabda. Ameen. Mee kana booda jedhime sagalee waaqayyoo jedhame jalqaba jedhame ofifan dubbisa jedhame sana booda jedha ani jijjiirame ani tintuqame sagalee tintuqame sana namaafan dabarsa jedha. Tokko ammoo sagalee ittiin hin tuqamne hin barsiisina. Barsiisee jechuudhaaf hin barsiisina. ያልተነካችሁበትን የእግዚአብሔር ቃል አታስተምሩት። እኔም ፈቀኛፍ ሰገሌን ኮን ወሶነ ትኩ ባቴ ያረ እንበርሲሱ ምን አገባኝ እኔ ዘምር ያልሄድም ኡጋን ስሪት ይማባ ማል ዋቀዩ የረውንደ ሰገሌ ለለባ ጀራ ዝንጀኒ ፋርፋኒ ከረኔ በውንደ እንደኙ እንበየኙ ማል መንግስቱ ኃይለ ማርያም እኮ አይደለም እግዚአብሔር አካሲቲ ምን ማሊ ፋሩ ብቻ ጎተን እንጀራ ማሪፍ ሰገሌ ዋቀዮ ቆፋ ጎተን እንጀራ ይላልኝ
ለምን መዝሙሩ አይልም በቃ እግዚአብሔር ዲክታተር አይደለም አንተ አትገሩ ዋንቱ ቀምቴፍ ቆፈ ጅራቹ ቀብዳሜ ዋንቱ ቀምቴፍ ቆፈ አጀጀሙ ቀብዳሜ ቶኮ ሰገሌ ሉቅሴ ሙጫቲ ጅቡ አስከሰት ሩኩቱ ዳፍ ሰገሌ ጋኒ ሲሪቲማ ወንቲ ኩን ጀቹዳ ጅባ ገራና ሞታ ከሰት ኡመመለ ሆመተከ ጅጅረማ ነመሰልረት እንፊቱ ስሪቱ በዳ ሰገሌን ዋቀዮ ነመት ለለቡ ከሰንን ዱራ isin ofin keessanii fi sinatu qaame yoo ati tuqamte yommuu lallabdu sin tuqame namoonni amma tuqamaa jirtan hin jirtan hin tuqamtan nan beeka kamaaliif na tuqeetiin lallaba malee zim jedhee waan araada ukasuusi haasa'uun qabuun maqaa gooftaa Yesuus naame haasofni bara meeqa maal xiqqoo Yesuus teenyam garuu wanti haasa'u yoo na tuqee sin tuqame kanaaf sirriitu badhaa maal godhani namoonni kun kan guyyaa tokko maal jechuudha waaqayyoon yookiin immoo gooftaan Yesuus Kiristoos akkana jedhe kadhannaa nu barsiisii jedhanii namoonni namni hoo kadhatu arganiiti bar Phexros faa dhufanii kurra jaallee hin barbaachisu namni hoo kadhatu argite hin kadhatin namni dubbisu argite hin dubbisin keessi kee dubbisuu sin jedhu ati dubbisi innaa kadhatu inni immoo keessi kee kadhadhu sin jedhu innaa dubbisu ati kadhadhu beektu jimlaa yaadne yeroo tokko tokko mana wanno jedhan achi miidiyaa irra maal jedhan jimlaa kanan waan jedhan isaanaa jedhani girisaa jedhani nibi maayindii tokkoon ati hafuura qulqulluu ameen jedham sagalee waaqayyoo akkasiin jedhu isa hubattee sirriitti isa hordofuu isa duuka bu'uu qabda ameen ati of taatee jiraachuu qabda mee kana booda jedhame of ta'een jiraadha jedhame namni ati jaallattu namni ati onnoo jettu waan akkanaa waan godheef atis gochuun qabdu dhaga'uu qabda sagalee waaqayyoo kanaaf guyyaatti ka akka sagalee waaqayyoo dubbisnu dubbachaan jira Phexros akkana jedheen Phexros miti duuka buutonni hordoftoonni Yesuus Kiristoos hundumtuu kudha lamaan isaa Yohaannisiin duuka buutota isaa kadhannaa barsiiseera jedhanii kadhannaa barumsaa hin jiru kana booda jedhii nama sibira jiru kadhannaan barumsaan hin dhufuu jedhimi hafuura qulqulluudhaan jedhin hafuurri qulqulluu jedhimi akka fedha waaqayyootti si keessa taree jedhime siif kadhata jedhin namni tokko beektaa kadhannaa barumsaatiin kadhachuu barbaadu amma kadhannaa wanno kadhannaa waldaa durii hin jiran sum bamaan sum kana barate amma namni hunduu jedha sum በኢየሱስ ስም አሜን ሜም ስም ጀቴ በቃ ማይንድ ከሰራ ማለት መቃሳን ወፍቱ መቃ ኢየሱስ ይኖፍታል ኢየሱስ ታልቴ መቃ ጀታ ኢየሱስ ታልቴ ሜ ኢየሱስ ጀዳሜ ማለት ባሩም ማይንድ ከ በርሲስተ ጀቹት ከነቦዳ አፉራ ቁልቁሉና ገረታሜ ስም በኢየሱስ ስም አሜን መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ኑ በርሲስ ጀደኒ ኢየሱስ አከረ ጀደ አባታችሁ ነው በሰማይ የምትኖር ስም ክርስቶስ መንግስት ትምጣ ፈቃድ በሰማይ ነው ልጅ ነው ቡዴና ኬኛ ኢሳ የሮሜካ ሜ ኢሳ ጉያ የራ waaqayyo hararraa jalqabee buddeen keessan isa guyyaa isiniif haa kennu buddeen sin immoo ganama waqaatu sagalee waaqayyoodha isa sagalee waaqayyo ganama dhageessee baananaati mootee oolta milkooftee oolta wanta barbaaddu argattee oolta namni tokko riba hogga'u ganama sagalee waaqayyoo miti kan yaadu buddeena isa guyyaa isaa kan yaadu feesbuukiin maal jedhe bilbila hirikaas achuma iddoo rafeetti ichuu agabaru me jalqaba ijabani jedhi nama sibira jiru sani kaiti fula ke dikadu jedhime daqiiqa 30 fi 20 fi jedhime sagalee waaqayyo dubbisi jedhi sana booda isa ofirratti dubbadhu jedhin sana booda facebookinis miidiyaanis waan jedhe dhaga'uu dandeessa maalifi Facebookin doa ho haasoftu ati sagalee waaqayyo jireenya namaa laatu dubbiste taanaan wanta Facebookin amanu saniin garaan kee raafama ameen mee raafamu jedhame maaliif jedha
Sagaleen qaban jettu. Ameen. Namni sagaleen qabu hin kufu. Ameen. Namni sagalee waaqayyoo qabu hin kufu. Ameen. Akkana ta'e buddeen keenya isa guyyaa nuuf kenni. Buddeen isaa kan isa guyyaa sagalee waaqayyooti. Ameen. Ameen jedha. Ameen. Kanaaf buddeena guyyaa guyyaadhaaf isiniif ga'u guurradhaa jedhaniin. Jedheen isaan garuu ka guyyaa meeqaa guurratan? Isiniif galee namoonni tokko tokko sagalee waaqayyoo guyyaadhaaf isaaf kenname ishumaan waggaa takka lallabuu barbaada. Ishuma sagalee waaqayyoo takka ishuma reesiisa wano taayitiliishaa boqqoonnoo mata dureeshii jijjiira miti. Ishuma sagalee waaqayyoo gaafas isaaf kennamte saniin torban tokko jiraachuu barbaada. Kunillee ta'u guyyaa guyyaadhaan sagalee waaqayyoo fi ifa sagalee waaqayyoo argachuu qabdan. Ameen. Yommuu isa argattan garuu jireenyi keessan hafuuraas jireenyi keessan biyya lafaa kunis haaromfamaa fi jabaachaa deema. Ameen. Yesuus kanaaf akkana jedhe buddeen inni dhugaan ana jedhe. Buddeen inni dhugaan Yesuus inni immoo sagalee waaqayyoodha. Sagalee waaqayyoon maal ta'e inni foon ta'e jedhami. Foon uffatee Yesuus biyya lafaa kanarra deddeebi'ee amma immoo cubbuu keenyaaf du'ee cubbuu keenya maal godheera? Nurraa dhiqeera. Mee dhiqeera jedhame. Maaltu hafeere akka sabni Israa'el foon hoolichaa nyaatanii jabaatan sanitti sagalee waaqayyootiin Yesuus yeroo yerootti nyaachuu qabna. Ameen. Boqonnaa 6 Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 63 irra deemi dubbisiiti kanatti fixna jechuudha. Jaatamii lama irraa jalqabeeti. Ilmi namaa kun garaa iddoo duraatitti otuu ol hin ba'u yoo osoo ol ba'ee argitan maal jettu jedheen ishii. Attamree hafuurri inni jiraachisaan foon homaa dhimma hin baasu. Dubbiin ani isinitti dubbadhe kun hafuura jireenyas. Akkana jedhe Yesuus. Foon homaan fayyadu. Mee foon homaan fayyadu jedhime. Dubbiin ani isinitti dubbadhe kun jedheen. Hafuuras jedhame. Jireenyas bara baraati. Ameen. Kanaafiyyuu amma sagalee waaqayyoo maali jedhe Yesuus? Hafuuras akkasumas immoo jireenya bara baraati. Ameen. Mee sagaleen amma dhageesse jedhime. Hafuuras jedhani. Jireenyas jedhani mee. Kanan isinitti hima. Sagalee waaqayyoo yommuu ba'u adda isaan ba'u. Hafuura qulqulluu wajjin ba'a. Ameen. Sirriitti dhaga'ama. Namni fakkeenyaaf zanne yommuu jedhu sagaleen ba'u kun hafuura wajjin ba'a moo adda ba'a? Abbaba yommuu jedhu humna haasa'u kana sagaleen koo hafuura wajjin ba'ami? Sagaleen afaan waaqayyooti ba'u immoo hafuura isaa hafuura qulqulluu wajjin ba'a. Ameen. Addan ba'u. Ameen jedhame. Kanaafuyyuu waaqayyoo yommuu dubbatu hafuurri qulqulluu sagalee saniif maal kennuuf ba'a wajjin? Jireenya. Ameen jedhame. Kanaaf sagalee waaqayyoo yommuu dhageessan guyyaa guyyaadhaan yommuu dubbattan yommuu dubbistan jireenyi isa keessa jira. Ameen. Maaliifi bishaan irra sagalee waaqayyoo jira ture jedha. Bishaanichi hafuura qulqulluudha. Sagalee waaqayyootiif maal kennaafi? Jireenya kennaaf. Kanaaf Yesuus akkana jedhe guyyaa guyyaadhaan buddeenni guyyaa keessanii ta'uu kan qabu eenyudha jedheen? Sagalee waaqayyoodha. Sagaleen waaqayyoo ani isinitti himu kun inni maalidha? Hafuuras jireenyas. Kanaaf sagalee yommuu dubbistu Amaariffa yookaan Oromiffaa akkasitti hin fakkaanne jireenya dubbisaa jirta. Ameen. Hafuura wajjin wal tuqaa jirta. Ameen. Hafuura waaqayyoo wajjin wal tuqaa jirtu. Ameen. Ol kaa. Ragada namas ikirebe gelebes. Ragada namas zayita safidime. Kan eenyuti kun? Amma sagalee kanarratti baasna. Ameen. Kottu maal barbaadda? Maal akkasiif ta'u barbaadda?
maqaa Waaqayyoo waan ta'etti waan hundumtu lakkaa'insa akka godhatu. Kanaaf wanti dulloome mana keessa jiru har'a booda jechuudha. Maqaa gooftaa Yesuusiin hafuura qulqulluudhaan haaromfame. Ameen jedhime. Wanti du'e mana keessanii ka'e amma. Laala zayitina kanaa miti ka hojjetu. Hafuura qulqulluudha. Ameen. Kana simbooliidhaaf argisiisna. Simbooliidha malee zayitni kun hafuura qulqulluudha jechuu miti. Garummoo simbooliidhaaf mul'isna. Ashi maqaa gooftaa Yesuusiin. Har'a booda jireenyi kee. Karaan kee. Maasakaa turraa lagaas. Hallelujah. Amen. Jijjiirame jedhaan hime. Jijjiirame jedhaan hime. Kana booda ba'aan sirraa kufe. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Yekaturra lagaderemes. Shirrabosanimes. Herrababadanamas sakatu. Herrabosanamas. In Jesus' name. Wanti bu'e mana keessanii ka'e. Wanti bade argame. Wanti bade argame. Wanti mana keessanii bade. Nagaan bade. Qabeenyi bade. Tokkummaan bade. Sirriitti dhageessa. Tokkummaan mana keessanii bade. Nagaan mana keessanii bade. Deebi'ee jedhaan hime. Deebi'ee jedhaan hime. Maqaa gooftaa Yesuusiin kun siif haa ta'u. Maatii keetiif haa ta'u. Deemi maqaa gooftaa Yesuusiin. Yesuus yeroo tokko maal jedheeni deemi ani dhufeetan fayyisa ilma kee jedheen. Noonoo dhufuus hin barbaachisu jedheen. Sagalee qofa asii baase jedheen. Amma ani maqaa gooftaa Yesuusiin sagalee nan baasa. Ameen jedhame. As dhuftanii yommuu deebitan sa'atii kana jalqabe wanti bade argamee sinaa eegu. Wanti bade sirraa'ee sinaa eegu. Balballi cufame banamee sinaa eegu. Namni dhukkubsate fayyee sinaa eegu. Maqaa gooftaa hin amantu. Nan amana namni jedhu harka isaa. Sagaleen Waaqayyoo humna qaba namni jedhu. Humni maqaan Yesuus humna qaba namni jedhu. Meeroo tokko Yesuus jedhame. Mana keessanitti waama Yesuus jedhame. Wanta dhukkubsateetti waama Yesuus jedhame. Wanta sinjalaa du'e irratti waama Yesuus jedhame. Har'a jedhame. Wanti na jalaa bade. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Sa'atii kana jalqabe jedhe. Waame jedhame. Amma booda jedhe. Wanti na jalaa fagaate. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ofitti dhiyeessa jedhame. Waachacha. Namni tokko ragaa baama. Next Sunday yommuu dhufu. Namni beellamni isaa jalaa fagaate. Namni beellama fagoo qabu wanti barbaadu tokko jalaa fagaate. Torban kana keessatti dhiyaateef. Namni tokko hin jira. Wanti kiyya fagaate namni jiru. Sanbata guddaa dhugaa baatu namni tokko hin jira. Namni waan inni barbaadu sirriitti barbaadu kasin jala fagaate. Maqaa gooftaa Yesuusiin dhiyaate. Siif dhiyaate. Mee naaf dhiyaate jedha. Waaqayyoon naaf dhiyeessa jedhame. Maqaa gooftaa Yesuusiin sagalee kanarraa kan ka'e wanti sin jalaa fagaate isinitti haa dhiyaatu. Wanti du'e maqaa gooftaa Yesuusiin jireenya haa laatamuuf amma ka'ee haa deemu. Hojiin keessan. Ameen. Barumsi keessan. Maqaa gooftaa Yesuusiin sirraa'e. Milkaa'inni keessan ta'e.